tokkichitan eenyu ka fannoo irratti du'e? Yesus Kristos. Waaqayyo ni du'a? Waaqayyo hin du'u. Fannoo irra ka du'e waaqayyo meeqaa jira? Waaqa tokkotu jira. Yesus waaqa moo waaqaa miti? Waaqa. Waaqa meeqaa fannoo irratti du'e? Akkasittiin hin gaafatamu kaa. Hayya! Barsiisa gaafiin qaba ida'uu takka meeqa akkanatti hin gaafatan namaan hin jiru barsiisaan. Galma keessee rukutuu hundi deemi. Anis rukutee bar duru atuu rukutamtee bar duru. Mukattii lafa keessa arte. Jarri nu warra zikiraanii galaaf. Okay, waaqa meeqaa jira? Waaqa tokkotu jira. Tokkotu jira. Yesus waaqa moo waaqaa miti? Yesus waaqa. Waaqa tokkicha moo waaqa lama moo waaqa sadii Yesus? Maal jechuudha? Tiyaatu jira. Waan si gaafa dedeebisa ka. Maanoo si galchu deema. Yoo ati deemtee zooroo warra maarree jedhasa. Zooroo yoo ati gooliin seennee dhaggeeffadhaa jiran. Ani bakka tana fuutee deemtutti si wajjin deemu. Akkana kan asin ani so ofaatuma si galcha. Waata karuma feete ani seelaan deema. Na jala hin deemin ati ani karaa ati deemtu seela deema. Yesus waaqa tokkicha moo waaqa lama moo waaqa sadii? Waaqa tokko. Waaqa tokkicha fannoo irratti du'eemi? Namummaa isaatiin kan inni fannoo irratti. Hundo waaqaa miti jechuu Yesus. Suni dhaga'i kottu. Waaqaa miti kaa. Yesus waaqa guutuu nama guutuudha. Mee Yesus isa waaqa guutuu nama guutuu jedha wangeela irraa pheenxeen taa'amma. Macaafa qulqulluu guutummaa isaarraa. Kottu ni argata macaafa qulqulluu guutummaa isaarraa. Namummaa isaatti ni amantaa miti. Non ansan siin hin jenne bara. Yesus nama guutuu. Okay. Ati namummaa isaatti ni amantaa. Kana ko wal nama gaafachiisani. Wangeela Yesus tu ani nama jedhe kaa. Nama isaan naan jedhen. So inni ani waaqa naan jedhe itti nama waaqa jedhe. Hin jenne inni ani waaqa hin jenne. Macaafni qulqulluun immoo waaqummaa isaa dhugaanii. Macaafa qulqulluu siin hin jenne. Yesus ani nama naan jedhe. Kanaaf nama jedhe itti amane. Yesus ani waaqa naan jedhe waaqaan jedhe itti amana galgala kanarraa kaasee. Ani waa'ee ko dhugaan bahu kan dhugaan tokko jira jedha bar. Afaan kan dhugaa bahuufsan eenyu? Waaqayyo abbaa. Akkasi waaqa. Yesus waaqaa miti kaa. Nama waaqa dhugaa bahuufi jira. Fakkeenyaaf ati amma kun ilma koo ergamaadha. Biyya lafa jaaladheen argade. Ilma kooti jaaladha akkana jedha. Waaqayyo abbaan ana malee waaqni biraa hin jiru jedha. Waaqayyo Yesus akka jedhu waaqayyo biraa beetiin dhufe jedha. Abbaan na ergee jedha. Abbaan na caalaa jedha. Ani ilma namaati jedha. Koi. Ilma koo jedhami waaqayyo abbaan. Daabboona. Yesus waaqaa miti. Ilma kooti ni jedha miti garuu waaqayyo abbaan. Haa jedhu ka ilmi kiyya kun as jiran jedhe ani ilma kiyya miti. Ilmi kiyya anaa miti. Ilma kiyya ani abbaa isaati malee. Okay, akkan ilma waaqayyo ta'e itti amantaati. Ilma waaqayyo guu jettu asitti adda baan. Ilma waaqayyoon dhalche moo? Ilma kooti jedha miti. Ilma kooti. Waaqayyoon ilma kooti hin jenne bara. Isin akkas hin jettani. No isin tokko jedhee bara akkin hin jedhe. Waaqayyoon nuti jedhee macaafa qulqulluu jedhe. Na dhagee bara macaafa rakkatamee waaqayyoon hin jenne immoo namni jeen beekamu. Sagaleen waaqarraa. Sagaleen waaqarraa dhagaamtee jedha. Please. Nama jedhe naa hime ragaa wajji. Nuti jedhe moo waaqayyo. Sumatu fide amma macaafa qulqulluurraa ilma koo isa ani jaalladhu. Ilma koo isa ani jaalladhu. Ilma atu akka wangeelaatitti ilma ati ilma moo ilmaa miti akka wangeelaatitti. Ilmi itti dhalachuu fi amananii ilma waaqayyoo ta'uun tokko miti beektaa. Ati ilma waaqayyooti. Ati akka feeti. Ati firiin ilma waaqayyooti moo ilma waaqayyooti miti. Itti amaneen ilma waaqayyoo ta'e malee hirraan dhalanne. No ati ilma seexaanaati moo ilma waaqayyoo ta'eeti. Si himaan jira. Itti amanee. Naayim ani ilma waaqayyooti miti. Ani ilma waaqayyooti miti. Ilma namaati ani. Ati ilma waaqayyooti moo ilma namaati. Qoy milikiin ati sitti ni maata. Milikiin si jedhe andi bara gizeen si nagaafatte kallattiin si deebite ati kallattiin nan deebistu. Ani ilma seexaanaati miti. Ilma Muhammadii miti. Ilma waaqayyooti miti. Ani ilma namaati. Abbaan qaban. Afaan Oromoo si gale. Ati ilma waaqayyooti moo ilma seexaanaati? Warri itti amanan hundumti isaanii ilmaan waaqayyoo ni jedhamu. Eega akkasiin si jedhe wangeellee ka jedhu isinuu atu ilma waaqayyooti mi? Itti amanee malee hirraa. Feetutti amanii feetutti dhamanin siin jedhe.